መቃንሳን የበሉና ቅንቅለት የተውሉ ፋቶ የማይሸረሸር አለቴ የማይናጋ መሰረቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ሞገሴ አንተነ የጽድቅ ልብሴ የጫዋቀዩ ለቴፈ የማይሸረሸር አለቴ የማይናጋ መሰረቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ሞገሴ አንተነ የጽድቅ ልብሴ የማይሸረሸር አለቴ የማይናጋ መሰረቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ሞገሴ የጽድቅ ልብሴ ቀራንዮ ላይ የቆመ በፍቅር የተሰለፈ መርገሜ ሰብሮት አለፈ በሕይወቴ ወረፈ መርገሜ ሰብሮት አለፈ ሰላሜ ውስጤ ተረፈ እፎይ ልበል ልዘምር ሆነኛል ጌታ ክብር እፎይ ልበል እፎይ ልበል ልዘምር
አንተ ሙሳ ነባሩ ሀገር ኢየሩሳሌም እስከተለብሱ ኃይለ እምአርያም መቃባ እልማ አፉረ ቁልቁሉ ዋቀተኮት አሜን። ክርስቶስ ዱአኬ humna paangoo isaatiin seexana hidhee addaamiin bilisa baase. Egaa sichi nageenyiif gammachuun ta'e Kiristoos tansa'aan mutaan asaroon seexaan salaam koona kabajamoo malaaka salaam qomoos abbaa Hayila Mikaa'el balaachoo bulchaa mana kiristiyaanaa Bochee Misraaqa Tsahaay Qulqulleetti Kidaana Maratii Naqamtee kabajamtoonni hayyoonni mana kiristiyaanaa keenyaa abbootiin obboloonnii fi shamarran faarfattoonni dilbataa sagantaa guddaa kanaa fi waamicha waaqayyootiin bakka kanatti kan argamtanii jirtan magaalaa Naqamteerraas bakka adda addaas kan dhuftanii jirtan hundumtuu nagaaf nageenya waaqayyootiin nagaan isin gaafadha. Akkam jirtu? Akkam iyyoo nageessanii? Akkam bultanii? Nagaa galata waaqayyoo jennee maqaasaa isa ulfaataa akka galateeffannuudhaaf hunduma keenyayyuu galataaf kan nu qopheesse kaleessa kan ture har'a kan jiru fuula durattis bara dabarsee bara baraan kan jiraatu jaalalli abbummaasaa addunyaa hundaa kan dinqisiise jaalala abbummaasaaatiinis kan nu jaalate badii fi yakka cubbuu yeroo yerootti hojjennu hundumaa osoo nutti hin lakkaayin abaarsaaf osoo hin taane eebbaaf du'aaf osoo hin taane jireenyaaf salphinaafis osoo hin taane ulfinaaf ulfina guddaadhaan bakka jireenyatti argannu mana isaa kana keessatti kan walitti nu qabe hundee jireenya keenyaa utubaa mana keenyaa miidhagina eenyummaa keenyaa kan ta'e Kiristoos Iyyasuus gochaa nuuf godhe hundumaatiin maqaan isaa bahaa dhiyaatti kaabaa kibbatti lafaa hanga samiititti kan galatoome nuuf haa ta'u. Akka fedhaaf jaalala waaqayyootti sagaleen koo dhaga'ama? Sirriitti dhaga'ama? Tolee,
akka fedhaaf jaalala waaqayyootti daqiiqaa muraasaaf dubbii sagalee waaqayyoo waliin barannaa. Mata dureen barnoota keenya wangeela Luqaas qulqulluu boqonnaa 24 lakkoofsa 49 irra isa jiru ta'a. Akka seera mana kiristaanaa keenyaatitti guyyaa irraa kanatti kan dubbifamu kutaan kitaaba qulqulluu wangeela keessaa wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 45 kaasee hamma dhumaatti isa jirudha. Nuni lakkoofsa 49 irra isa jiru akka mata dureetti godhannee fudhannee ni baranna. Waaqayyo nu haa barsiisu, Waaqayyo nu haa gorsu. እነሆም አባቴ የሰጠውን ተስፋ እኔ እልክላችኋለሁ፣ እናንተ ግን ከላይ ኃይል እስክትለብሱ ድረስ በኢየሩሳሌም ከተማ ቆዩ። ኤለኩኖ አባንኮ አብዲ ስኒፊ ኬኔሰና ነኒ ስኒፊ ኤርጋ እስን ገሩ አመሁነ ሰሚራ አርገተኒቲ መጋላ ኢየሩሳሌም ኬሳ turaa jedhe. Jecha kana kan dubbate maqaan isaa qoricha, sagaleen isaa qoricha kan ta'e, jaalala unuuf qabu irraa kan ka'e, samii irraa kan gadi bu'e, haadha keenya dubree Maariyaam irraa foon uffatee nama ta'ee dachee kanarra lafa kanarra kan deddeebi'e, jaalala unuuf qabu sana oduudhaan afaaniin qofa osoo hin taane gochaan qaraaniyo irratti kan nutti agarsiise, dhangala'uu dhiiga isaatiin cubbuu keenya hundumaa kan nuuf qulqulleesse, cubburraa kan bilisa nu taasise, isarraa fagaannee yeroo jirrutti ufitti nu dhiyeessee ilmaansaa ijoollota isaa kan nu godhate gooftaa keenya, fayyisaa keenya, qoricha keenya Yesuus Kiristoosidha. Ulfaataa maqaa isaatiif galanni haa ta'u. Jecha kanas kan dubbate barattoota isaafidha. Warreen isa duukaa oolan, warreen isa duukaa bu'an, jireenya isaanii isa biyya lafaa kanaa dhiisanii ganamaaf galgala halkaniif guyyaa warreen isa faana hiriiranii jiran barattoota isaa yookaan duukaa bu'oota isaatti kana dubbate jecha. Duukaa bu'oota 11 12 turanii inni tokko Yihuudaadha. Yihuudaan immoo cubbuudhaan gufatee duubatti hafee jira. Duubatti hafuura Waaqayyo hunduma keenya nu haa baraaru. Duubatti hafuura Waaqayyo hunduma keenya nu haa baraaru. Barattoota kanatti yeroo haala kanaatiin itti himu lakkoofsa 50 nagaa miti akkasitti itti fufna kanaan sagaleen ajeequu bada waan hin jaallanne fedhanii Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. lakkoofsa 50 irraa akkana jedhaa itti fufeen dubbiseetan akka Waaqayyo nu barsiisetti waliin barachaati adeemna jechaadha. Ammas dabaleen hin jedha Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. እስከ ቢታንያም አወጣቸው። አመ ቢታንያትስ ኢሳም ባሴ እጆቹንም አንስቶ ባረካቸው። አርከሳ በሩሳ ኦልፉዴቱ ኢሳን ኤብሴ ጀዳ አርከሳ ኦልፉዴ ማልጎዴ ሰገሌ ተኮና ዴቢሳ አርከሳ ኦልፉዴ ማልጎዴ ኢሳን ኤብሴ ዋቀዮ ሁንዱማ ኬኘን ዋ ኤብሱ በከ ከነቲ ከን አርገምኔ ማሊፊዳ ማል በርባኔቱዳ ኤበ በርባኔ ጉዳ ፊዴ ማልታ እኔ ቢፋማ ኤበይሮን ሲንጀር ኤበ ሰከራ ዋቀዮ ቶንታን ሰከራ ቢየ ለፋቲ ኤቢፋማ ሰና ጎደ ማልታ ወጂ አርገታ አቺዮ አንጎት ቶልባ አቺዮ የተሪ ወደምታን መረተ ዲሴ ዱአ በቃ ወንቲ ገረ ብራን እንጂ ናምኒ ቶካ ከስመ ቆቴ ቡላ yote ቆታቴ ኦሚሻ ጫላ ጋሪ ገልቸቴ ሰንጎተ ሜቃሜቃ አሜሰ ሜቃሜቃ አርገቴ እጆሎተ ባኤ ሆረቴ qabeenya kanan jedhamne qabaatee lafa kanarratti maqaa guddaa godhatee jiraachuu danda'a. Dhumarratti maal ta'a yoonaan jettan qabeenya isaa hundumaa dhiisee ni godaanaadha. Gara Waaqayyootti ni waamamaadha. Amma eebbi karaa Waaqayyootti eebbifamu garuu lafa kanarratti kan hafu miti. Na dhaggeeffachaa jirtu? Eessarratti kan hafu miti? Lafa kanarratti kan hafu miti. Eebbi karaa Waaqayyoo argamu sun bara baraan kan unu waliin jiraatudha. Mootummaa isaa keessatti akka jiraannu kan nu taasisudha. Kanaafu eebba caaluudhaaf iddoo kanatti walitti qabamne
eebba caaluuf waaqa kana barbaannee saduukaa buunee jirra. Eebba caaluuf sagalee isaa naamusaan teenyee dhaggeeffachaa jirra. Eebba caaluuf mana isaa keessatti walitti qabamnee jirra. Eebba caaluufi addunyaa wayita kana cubbuudhaan jirtu keessaa nu funaanee nu fo'atee mana isaa keessatti kan walitti nu qabe galanni maqaa Waaqayyootiif haa ta'u. Kanaafuu gammachuu guddaadhaan gara Yerusaalemitti deebi'anii jedha. Gammachuun kana caaluun jiru kaa. Waaqayyootiin eebbifamuun gammachuu caaluudha. Waaqayyo biratti ulfina qabeessa kabaja qabeessa ta'anii argamuun simboo qabeessa ta'anii argamuun eebbifamanii argamuun hundaa kan caaluudha. Namoonni baay'ee beekamtii gurguddaa sadarkaa addunyaatti qabu. Karaa Waaqayyoo garuu beekamtii kan hin qabne immoo baay'ee. Inni guddaa beekamtii sadarkaa addunyaa kanaatti argachuu qofa osoo hin taane Waaqa biratti beekamtii argachuudha. Noohin maal jedhe Waaqayyoo seera uumamaa boqonnaa 7 irratti yeroo ilaallu Noohi jedheetu Waaqayyo sagalee jaalalaan ofitti isa waame. Noohis Waaqa jala uwwaate. Gaafa kanatti elaa dhaloota abaaramaa ta'e kana gidduutti ati qulqulluu taateen si argadheeraa jedhe. Maaloo taateen si argadheeraa? Kanaafuu Noohi beekamtiin isaa fuuldura eenyutti ta'e? Erga beekamtii barbaanna ta'e beekamtiin keenya fuuldura Waaqayyootti ta'uudhaa qabaa jechaadha. Inni biyya lafaa kana wanti hundumtu inuma hafa. Inuma hafa yeroon siniin jedhu immoo yeroodhaaf immoo nu barbaachisa. Foon yoo nyaate malee hin jiraatu. Uffannaan isa barbaachisa. Wantoota kana kanaaf seeraan itti fayyadamu. Seera malee garuu jireenya Waaqayyootiin gaddisiisu baay'inuma qabeenyaan qofa Waaqayyootiin gaddisiisaa jiraanna taanaan Waaqayyo wajjin utoo hin jiraatiin akkanumatti qabeenyuma qofaa ariina taanaan inni sun eebba hin ta'uudha. Maalumaafuu bartoonni kun eebbifamanii gammachuu guddaadhaan gara Yerusaalemitti deebi'an. Maaliif gara Yerusaalemitti deebi'aniidha? Hamma humna samiirraa argatanitti eessatti turaa jedheeni? Eessatti na eegaa jedheeni? Yerusaalem jedhe. Yerusaalem jechuun maal jechuudha hiikkaan isaa? Magaalaa nageenyaa jechuudha. Magaalaa nageenyaa. Nageenya caalu immoo kan argamu mana Waaqayyoo kana keessatti. Unuuf magaalaan nageenyaa mana Waaqayyoo kanadha. Unuuf magaalaan nageenyaa kanaatti hin dhufna. Gaafa Waaqatti mannee deebinu sharar nurraa jedhee nagaa argannee deebina. Yoo soo nagaan suuqiidhaan bitamu haadhoo kun nagaan eessa jirare? Mana Waaqayyoo keessa. Kanaafuu hamma humna samiirraa argattanitti, amma eebba isa caalu argattanitti, amma mootummaa Waaqayyoo dhaaltan sanatti eessa tura? Yerusaalem keessa tura. Magaalaa nageenyaa kan jedhamte ishee Yerusaalem ishee dhugaa mana qulqullummaa kanadha waan ta'eedhaaf mana qulqullummaa Waaqayyoo keessatti yeroo hundumaa turaadha. Mana qulqullummaa Waaqayyoo keessa jiraachuu jechuun immoo maal jechuudha? Qaamaan as taa'uu qofa miti. Qaamaan as taa'uu qofa miti. Baay'een keenya anumtuu waggoota dheeraa dabarseera. Mana Waaqayyoo keessa mooraa isaa keessa gibbii isaa keessa ergan jiraachuu jalqabee jechaadha. Sana miti garuu mana Waaqayyoo keessa jiraachuu jechuudha. Yaadaan qalbiidhaan guutummaa guutuutti jireenya hafuuraan mana Waaqayyoo keessatti argamu jechuudha. Qaamaan as jiraanne yaadaan iddoo biraa jirra taanaan maal godha? Qaamaan iddoo kana taane yaadaan gara biraa dalagna taanaan maal godha? Kanaafuu jireenya biyya lafaa akkuma Abrahaamiif Saaraa jiraachaa mana Waaqayyoo kana keessatti immoo Waaqayyootiin galateeffachaa jiraachuun ni danda'ama jechaadha. Maalumaafuu gammachuu guddaadhaan gara Yerusaalemitti deebi'anii Yerusaalem keessa turaa jedhamaniiru waan ta'eedha. Abboomamanii jecha gorsa gooftaadhaaf tole jedhanii jecha anaaf isinis Waaqayyoodhaaf tole jennee fooniin lafarratti lubbuudhaan samii irratti akka eebba argannuuf Waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru. Warreen ameen hin jenne immoo Waaqayyo ameen nuuf haa jechisiisu. lakkoofsa 53 irraa ዘወትርም እግዚአብሔርን እያመሰገኑና yeroo hundumaa waaqayyootiin galateeffachaa እየባረኩ በመቅደስ ኖሩ waaqayyootiin galateeffachaa mana qulqullummaa keessa jiraatanii jedha. waaqayyootiin yeroo hundumaa galateeffachaa eessa jiraatan jireenyi kiristaanotaa mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti ta'uu qaba jechuudha. Mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti ta'uu qaba yeroo hundumaa. Mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti jiraachuudhaaf immoo maal gochuutu namarra jiraata? Mana qulqullummaa waaqayyoo ijaaruutu namarra jiraata. Utoon ijaarameen eessa jiraatu? Eessa keessatti baratu? Eessa keessatti foon isaa nyaatu? Eessa keessatti dhiiga isaa fudhatu? Eessa keessatti gaabbii galu? Bakka kamitti dubbii sagalee waaqayyoo
walitti qabamanii baratu. Kanaafuu manni qulqullummaa waaqayyoo ni barbaachisa. በመካከላችሁ አድር ዘንድ መቅደሴን ስሩልኝ አከም ግዱ ኬሰን ጅራዱዳፍ መነ ቁልቁልማ ኩና ኢጃራ ጀ አከም ግዱ ኬሰን ጅራዱፍ ማል ኢጃራ ሄደ መነ ቁልቁልማ ና ኢጃራ ጀ አሞ ዋቀዮ ፔሶንሳ ሰሚረ እጀኖ ሚለሳሞ ለፈረ ዋቅኛ መነገው ኩን መነከሚቱ ሰጋሜ ገሩ ጃለላ ንግዱ ተርገሙዳፍ መነ ና ኢጃራ ጀ መነ ኢጃርተን ሰነ ኬሰት ሲንግዱትን አርገማ Mana ijaaruun kee jaalalaa fi ulfina isaa fi qabnu agarsiisa. Innis immoo jaalala uluuf qaburraa kan kee mana isaa keessatti nutti mul'ata jechaadha. Mana isaa keessatti kadhannaa keenya nu dhaga'a jechaadha. Mana isaa keessatti tokkummaa keenya nuuf cimsee tajaajila keenya hundumaa eebbaaf nuuf godha jechaadha. Kanaafuu yeroo hundumaa waaqayyootiin galateeffachaa mana qulqullummaa keessa jiraatanii hamma humna samiirraa argattanitti Yerusaalem keessaa hin ba'iinaa jedheera waan ta'eedha. Bargit hiika adda addaa qaba. Yerusaalem kan jedhamu kun dubreen Maariyaam Yerusaalemidha. Isheenis Yerusaalem biyyattiin ishee yeroo sana jirtus Yerusaalemidha. Manni qulqullummaa kunis Yerusaalemidha. Hiika isaa magaalaa nageenyaa bakka nageenyi itti argamu bakka nageenya irraa arganne jechuudha waan ta'eedha. Hamma kanaatti waan nama rakkisu miti jechaadha. Haa ta'uuti mana qulqullummaa yookaanis Yerusaalem keessa turaa yeroo jedhuuni hamma humna samiirraa argattanitti kuni tajaajila isaanii fi qajeelchuudhaaf duukaa bu'oonni 12 kunneen kan isaan filataman tajaajila wangeelaa bakka hin geenye hundumaa geessisuudhaaf namni mootummaa waaqayyoodhaaf qophaa'uudhaaf dubbiin sagalee waaqayyoo isa barbaachisa. Sagalee waaqayyoodhaan ijaaramuudhaa qaba. Sagalee waaqayyoodhaan jijjiiramuudhaa qaba. Sagalee waaqayyoodhaan qalbii diddiirrateetu gaabbii galee fooniif dhiiga gooftaa fudhateetu mootummaa waaqayyoodhaaf qophaa'e jechuudha. Yoo hin baranne akkam godhee cubbuu dhiisa. Yoo hin baranne akkam godhee fooniif dhiiga gooftaa fudhata. Yoo hin baranne akkamitti mootummaa waaqayyoodhaaf qophaa'a. Kanaafuu barachuuf dursa waan ta'eedhaaf akka barsiisaniidhaaf jecha hamma humna samiirraa argattanitti Yerusaalem keessaa eessayyuu hin deemina. Gaafa guyyaa 50ffaa hafuura qulqulluu gadi isaanii fi erge isaanis afaan addunyaa kanarra jiru hunduma dubbatanii jecha afaan addunyaa kanarra jiru hunduma. Maaliif barbaachisee naan hin jettanii? Sagalee waaqayyoo namni hundumtuu afaan isaatiin barachuu qaba waan ta'eef. Waa afaan hin beekneen utoo baratee namni tokko akkam godhee ameen jechuu danda'a meemme? Akkam godhee ameen jechuu danda'a? Kanaafuu kan inni ameen jedhee tolee jedhee fudhatu sagalee sana yoo afaan isaatiin itti himanidha jechaadha. Waan dhaga'u sanaatiin yoo itti himanidha jechaadha. Kanaafuu wangeelli afaan namni dhaga'uu danda'uutiin barsiifamuun akka irra jiraatu asirraa argina. Gaafa guyyaa 50ffaa hamma humna samiirraa hidhattanii duratti sodaattoota turan duukaa bu'oonni hafuurri qulqulluu erga isaan irra bulee booda gara jabeessota ta'an gara jabeessummaa yeroo siniin jedhu hammeenyaan osoo hin taane ija jabeessa ta'anii sodaa malee sagalee waaqayyoo tajaajila hafuuraa itti fufsiisu jalqaban sodaa tokko malee hafuura sodaa namarraa maqsaa jechaadha hafuurri waaqayyoo hafuura sodaa nu keessaa haa maqsu nurraa haa fageessu hafuurri sodaa gara waaqayyootti akka dhiyaannu nu godhu nu gufachiisa mootummaa waaqayyoo akka dhaallu nu godhu nu gufachiisa waan ta'eedhaaf. Hafuurri kun erga isaan irra bulee booda afaan addunyaa kanarra jira dubbatan. Afaan sun isaaniif haaraadha. Mee na dhaggeeffadha. Afaanichi isaaniif haaraadha. Isaaniif maaloodha? Haaraadha. Isaan beekanii ture dura afaan isaan beekan qoqa Ibraayistii afaan itti dhalatan afaan naannoo isaanii sana qofaadha. Amma immoo wangeelichi immoo kan barbaachisu isaaniif qofa miti. Heere gara addunyaatti achi ba'aa saba hundumaa sagalee koo barsiisaatii duukaa bu'oota koo taasisaa jedhee isaan gorseera waan ta'eef handaara lafaatti achi ba'uudhaaf jiru waan ta'eedhaaf hidhanni isaan barbaachisa. Hidhanni isaan barbaachisu kun tokko afaanidha jechaadha. Naannoo Tigraayitti yoo deeman Oromiffaan otootti himnee dhaga'anii jechaadha. Naannoo Guraageetti yoo deemne immoo warra dhaga'antu dhaga'a malee ammas Amaariffaan yookaan afaan gara biraatiin otoo itti himnee dhaga'anii jechaadha. Bakka adda addaatti amma naannoo magaalatti Ingiliffa otoo dubbanne warra barateetu amma tokko beekaa isa hundumaa miti amma tokko beeka malee inni kaan hin beeku ta'uu danda'a. Afaan nuti amma sirriitti beeknu afaan Oromoodha jechaan naannoo keenya kanatti. Kanaafuu
afaan hidhata tokkodha. Sagalee waaqayyoo barsiisuudha. Kun siyaasa miti, dhimma biraa miti. Sagalee waaqayyoo afaan uummanni dhaga'uu danda'uutiin geessisuudhaafidha bakka. Hundumtuu dhaga'ee gaabbiidhaaf akka qophaa'uudhaaf. Kanaaf duukaa bu'oonni afaan haaraa kan isaan hin beekne kan addunyaarra jiru Hafuurri Qulqulluu isaaniif ibse. Amma yeroon gaggabaabsu mana qulqullummaa ijaaruudhaaf jenneerra. Mana qulqullummaa waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf magaalaan Yerusaalem amma yeroo kanatti magaalaan Yerusaalem keenyi mana qulqullummaa kanadha. Erga jennee mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti immoo jiraachuun akka nuuf malu kutaa kitaaba qulqulluu keessaa muraasa isaanii ilaalleetu ni gaggabaabsina jecha. Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u. ዘወትርም እግዚአብሔርን እያመሰገኑና እየባረኩ በመቅደስ ኖሩ። ሉቃስ በቆና ድግደሚ አፉር ለኮብሰ ሸንተኒ ሰቢራን ሲኒፊ ዱብሴ ዱበርቲን ሃና ጀደምቱ tokko jirti turte nani singaafadha dubartii akkamii afaan tokkoon dubbadha dubartii akkamii dubartii haannaa jedhamtu tokko jirti turte jireenyi ishee maal fakkaata mee walumaa naa ilaallu akkana jedha wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 37 irraa እርሷም 84 ዓመት ያህል መበለት ሆና በጣም አርጅታ ነበረ። ዱበርቲ ወጋ ሰደተኒ አፍሪታቴ ዱሎንቴ ቱርቴ ጀዳ አርጅታ ነበር። በጾምና በጸሎትም ሌሊትና ቀን እያገለገለች ከመቅደስ አትለይም ነበረ። ከየት አትለይም ነበረ? ከመቅደስ መነቁልቁሉማ ኬሳ አደባቴም ቤክቱ ዱበርቲ ወጋ ሰደተኒ አፍሪት ይላል መንጉዶዳ ሀተውቲ ገሩ በጾምና በጸሎት ጀዳ ለጉፊ ከደናቲ በጾም ጾመኛ ናት፣ በጸሎት ሁለት ጸሎተኛ ናት። ደግሞ ዝም ብሎ አይደለም የሚጎለቱ ቤተ መቅደስ እኮ ዝም ብሎ የመቀመጫ ስፍራ አይደለም፣ የወሬ ቦታ አይደለም፣ የወሬ መሰለቂያ ቦታ አይደለም። የጸሎት ስፍራ የጾም ስፍራ ነው። የሚጾሙበት የሚጸልዩበት ቦታ ነው። በከቲ ከደተን በከቲ ጾመኒ waaqayyo irraa dhageessifatanii waan ta'eedhaaf mana qulqullummaa keessatti jiraatti. Jireenyi ishee immoo maal fakkaata gaafa jennee ilaallu ጾሚif kadhannaadhaan maaloodhaan hammam keenyatu ጾማ hammam keenyatu kadhata isa ufaa gaafannu በጾምና በጸሎትም ሌሊትና ቀን ገነማፍ ገልገለ ጀ halkaniif guyyaa yoomiif yoom guyyaa jechuun yoomidha miti guyyaa guutuu jechuun እኮ ገነማ kaasee jiru halkan jechuun innis galgala kaasee amma bariitti isa jiru jecha yoomidha boqonnaan ishee boqonnaa maaltu jiraate boqonnaan waaqayyo wajjin dubbachuudha boqonnaan waaqayyootiin kadhannaadhaan isa gaafachuudha waaqayyo wajjin jiraachuudha boqonnaan waaqayyootiin tajaajiluudha boqonnaan kana caalu jira. isheen umurii waggaa 84 taate hin soomti ilaala hin soomti hin kadhatti immoo kana qofaas miti kadhannaan ishee soomii ishees immoo halkaniif guyyaa anaafisን halkan eessa bullaa guyyaa eessa oollaa ammas ufaa gaafannu ሌሊትና ቀን እያገለገለች ከመቅደስ አትለይም ነበረ። ምን ቁልቁሉማ keessa gonkumaa addabaateen beektu maaloo qalbii akka dubartii kana waaqayyo hunduma keenyaaf nuuf haa laatu. mana isaa keessaa utuu hin bahin akkasitti aara galfannee sagalee isaa barachuudhaan faarfannee maqaa isaa galateeffachuudhaan akka jiraannuudhaaf inni nu haa gargaaru. yoo inni nama gargaare malees rakkisaadha jarama. waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru ameen jedha. eeyyen dubartii kanarra jireenya gaarii akkasii kanadha irraa baranna. isheen gaarii waan taateef gaarummaan ishee kitaaba qulqulluu keessatti barreeffame. gara biraatiin akkuma duukaa bu'oonni mana qulqullummaa waaqayyoo keessatti waaqayyootiin galateeffachaa jiraatan sana magaalaa Yerusaalem ishee dhugaa mana qulqullummaa kana keessatti akkuma jiraatan sana isheenis haaluma kanaatiin jiraatte isheerraa waa tokko barannaa jedheen seenaa ishee asirratti kaase. gara biraa faarsaa Daawit faaruu 27 lakkoofsa 4 irraa maal jedha? አተሳልክዎ ለእግዚአብሔር ወኪያሃ አሐስስ ከመ እሄድር ቤቶ ለእግዚአብሔር ለነዋ መዋዕል እግዚአብሔርን አንዲት ነገር ለመንኩት ዋን tokkittiin waaqayyootiin isa kadhee jedhe waan meeqan isa kadhee አንኮባን keessan kadhannaan keessan hoomaadha. kadhannaan keenyi baay'eedha. gaaffiin keenyi baay'eedha. hundumtu barabbaramee otoo ilaalamee garuu waanti qubna gara qabullee tokko keessan jiru waanumti qubna qabu mata dureen kadhannaa keenya baay'ee
waa baay'eedhaaf dhufnee gungumna gara waaqayyooti. Yaa waaqayyo kana naa godhi maaf akkas hin goone maaf kana hin goone ata karoo waaqayyoodhaan waliin jechaa. Kanaafuu keessoon kadhannaa keenyaa utoo sirriitti sakatta'amee ilaale waanuma bu'aa tokko hin qabne waanuma firii tokko hin qabne waan akkasiidha jechaa. Qulqullichi Daawit waan takkittii qofaan waaqayyootiin kadhadhee jedhe. Waan meeqa jedhe? Waan meeqa jedhe? Ilaa kadhannaa hin baay'isiina. Eega kadhattanii kadhannaan keessa waan tokko haa ta'u innuu maali? Yaa waaqayyo jireenya koo keessatti ati na waliin ta'ii jedhe. Bakka kun hin gahu. Inni si waliin taanaan gaafa dheebottu sin jedhee si ilaala. Gaafa beelotu sin jedhee si ilaala. Gaafa rakkattu callisee si ilaala. Bakka ati na waliin ta'iin gaadha bakka. Ati na waliin ta'iin. Ati na wajjin ta'in qofaan gaadha. Inni garuu Daawit maadha gaafatee iyyuutiin waaqayyootiin waan tokkittiin isa kadhadhee ishees immoo nan barbaadaa jedhe. Sirriitti fedheen ishee barbaadaa. Bayyoote zaman ሁሉ jireenya koo guutummaa isaa jechaadha. በእግዚአብሔር ቤት እኖር ዘንድ mana waaqayyo keessa jiraachuu ishee kanan isa kadhadhee. Eessa jiraachuu jedhe? Eessa jiraachuu jedhe? Waaqarraa adda adda baanee jireenya jiraachaa turre sana isa kisaaraa jedhaa malee jireenya jedhiina. Jireenya jechuun mana waaqayyoo keessatti waaqayyo waliin jiraachuudha. Na wajjin jirtuu laata? Mee waaqayyootiin galateeffadhaa. Waaqa walitti miidhagee waaqa sagalee isaa nu barsiisaa jiruuf galanni haa ta'u. በእግዚአብሔር ቤት እኖር ዘንድ እግዚአብሔርን ደስ የሚያሰኘውንም አይ ዘንድ መቅደሱንም እመለከት ዘንድ ይሄን ነው የምፈልገው። አንዲት ነገር አምላኬን ለመንኩት። ዋን መቶክቲ ዋቀዮቲ ዋቀዮ ኮን ከዳደ ኢሼስሞ ነንፈደ ነንበርባዳ እንስ መነሳ ከሰት በረበራን ጅራችሁ ዋቀዮ መነሳ ከሰት ስናጅራቺሱ ካሌሰ ከንቱረን ሀብ ከንጅራቲን ባዬ ሳኒቲ ዱግደ ዱበቲ ከንዴ ቤት ኮፍ ለመሚቲ ላቂን ጩቡ ይሰቀበቴ Dhibee adda addaatiin jireenya biyya lafaa kanaan gufate kan duubatti diree tokkoof lama miti anaaf isinu hamma ammattu toon badin mana isaa keessatti kan jiru waan eenyu nu gargaareefi galata waaqayyoodhaaf isatu nu gargaare isatu nu dhaabe wanti nu kuffisuu barbaadu wanti nu dhiibbatu utoon jiraatiin hafee miti waanuma nu dhiibbatu gidduutti waaqayyo hirkisee waan nu dhaabeef dhaabbachaa jirra utoo hin kufiin jecha. Wanti gootatee mana waaqayyoo keessaa nu baasu waa baay'eedha. Qorumsa akkasuutillee utoo jiruuti hamma ammaatti waaqayyo mana isaa keessaa nu hin baasne. Kun hundumtuu hojii waaqayyoodha. Gargaarsa waaqayyoodha. Kanaaf namoota baay'eedha dugda duubatti kan deebi'anii jiran. Fiiganii fiigichoon isaanii addaan kan kutanii jiran. Faarfachaa turanii faaruudhaan jireenya isaanii jalqabanii sirba keessa kan galan tokkoof lama miti. Gaabbii galanii cubbuutti kan deebi'anis baay'eedha. Amananii kan galanis tokkoof lama miti jarana. Anaaf isiniin kayyoonaan nu ga'e waaqadha. Galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Warruma duubatti hafaniyyuu ilaalcha biyya lafaatiin waan biyya lafaa kanaatiin gufatanii duubatti warreen deebi'an hundumaa waaqayyo qalbii hubannaa gaarii isaaniif laate mana isaatti nuuf deebisuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Kanaaf haannaarraa maal baranne? Qulqullicha Daawit irraa maal baranne? Kadhannaan qulqulluu Daawit mee maal fakkaata? Mana waaqayyoo keessatti jiraachuudha hawwiin isaa. Kanaaf hawwiin kan koof kan keessanii maalidha? Darbee maal jedhe faarsaa Daawit faaruu 122 kan 121 122 irraa ilaala lakkoofsa tokko ወደ እግዚአብሔር ቤት እንሂድ ባሉኝ ጊዜ ደስ አለኝ gara mana waaqayyootti deemna yeguunaan jedhan nan gammadee jedhe ተፈሳይኩ እስመ ይቤሉኒ ቤተ እግዚአብሔር ነሐወር gara mana waaqayyootti deemna yeroonaan jedhan nan gammadee gara mana waaqayyootti deemna yeroonaan jedhan maalen jedhe baay'een keessan naqamteerraa warreen baadiyyaarraa dhuftan irree isin beeku eenyu garuu isin beeka ilmisha waaqayyoo isin beeka dhugaa. Warri naqamteerraa dhuftan garuu gammachuu guddaadhaanidha. Gara mana waaqayyootti deemna. Manni waaqayyoo ijaaramaa jira. Uummata iddoo sana jiraniif onneetti horuu qabna. Isin cina jirra jenne isaan jajjabeessuu qabna. Dhimmichi dhimma biraa miti waa biraa miti waaqayyootti tajaajilamaa jira. Mana waaqayyootti ijaaramaa jira. Deemnee aantummaa keenya agarsiisuudhaa qabna. Tokkummaa keenya agarsiisuudhaa qabna.
humna keenyaanis haa ta'u qarshii keenyaanis haa ta'u gargaaruu qabna. Kana hundumaa yoo qabaachuu baannellee yaadumaan isaanii wajjin ta'uu keenyallee ibsuun nurra jiraata jettanii koottaa hin deemna jedhamee gaafa sagantaan qabamu gammachuu guddaatu fuula keessan irraa mul'ata. Kun kennaa qulqulluu Daawitiif laatame. Kennaa qulqulluu Daawitiif laatame. Daawit akkasuma gara mana Waaqayyootti hin deemna yeroo isaatiin jedhan ni gammada. Gara mana korombollaa, gara mana jootanii, gara mana teenisii, gara mana qumaaraa miti, gara mana Waaqayyootti hin deemna yeroo isin jedhan gammadee haa dhugu. Gammachuun gara darbe nageenyi inni dhugaa kan jiru mana Waaqayyoo kana keessattidha waan ta'eedhaaf jecha. Qalbii akkasii kana Waaqayyo hunduma keenyaaf nuuf haa laatu. Mana Waaqayyoon deemna yogguu jedhaman namoonni baay'een gungumu. Mana dhugaatii, mana iddoo biraa gaafa deemna gaafa jedhaman bakka isayyuu baasuudhaaf deemu. Dhimma biraafillee miti. ወደ እግዚአብሔር ቤት እንሂድ ሲባል ውስጡ የሚከፋ ሰው እሱን ለሰይጣን የተገዛ የሰይጣን ባሪያ የሰይጣን አሽከር የሆነ ሰው ነው። እኔና እናንተ ደስታችን ወደ እግዚአብሔር ቤት እንሂድ ሲባል መሆን አለበት። ስለዚህ ዳዊት ደስታው እጅግ እጥፍ ነበረ ወደ እግዚአብሔር ቤት እንሂድ ሲባል እና መነቁልቁሉማ ዋቀዮ ከሰት ጅራችሁ ዳፍሞ መነቁልቁሉማ ዋቀዮ ኢጃሩ ቀብና ጀነኒቲረ ኢጃሩudhaaf dura kanatu ijaaramuu qaba. Sammuun hin ijaaramne yoomiyyuu taana biyya ijaaramte iyyuu hin diigamu. Bataskaana ijaaramte iyyuu hin diigamu. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo sirriitti na hubadhaa. Dura kun ijaaramuu qaba. Amma biyyuu malee ijaaraa jirra kun hin ijaaramne diigameera. Bataskaana ijaaraa jirra kun hin ijaaramne diigameera. Dura sammuu namaatu wangeelaa sagalee Waaqayyoodhaan ijaaramuu qabaadha. Kanatti amanti manni amantaa keenyaas. Namni sagalee Waaqayyoodhaan sammuun isaa ijaarame yeroo hundumaa waa'ee ijaarumsaa, waa'ee hojii, waa'ee misoomaa qofaadha kan inni dubbatu. Dhibee gara biraa keessa hin jiru. Hiixadhu gaafa jedhamu sassata tokko malee ni hiixata. Gumgummii tokko malee hin laata. Kottu hojiin humnaa jira gaafa jedhamu fiigee dhufa. Kanatu ijaarameera kaa dursa. Sammuutu ijaarameera. Qalbii gaarii Waaqayyo hunduma keenyaaf nuuf haa laatu. Egaa Nahimiyaadhaan fakkeenya otoo fudhannee barnoota kuwaasumaan gabaabsee natti tole. Nahimiyaadhaan beektu? Mee Nahimiyaan eenyu akka ta'e kitaaba qulqulluu keessaa bal'inaan ilaalla. Nahimiyaan nama akkamiidha yoonaan jettan tokkoffaa namoota rakkataniif kan gaddu kan garaa laafudha. Namoota rakkataniif kan maal jedhudha? Kan gadduu fi kan garaa laafu. Namni amani akkasii. Amalli nama amane kunoo akkasii. Keessi kee namaaf hin gaddu. Keessi kee namaaf hin dhimmu taana ati durumayyuu Waaqayyoodhaaf hin bitamne jecha. Qoostee bira dabarta taanaan tokkoffaa kun hin ijaaramne lammaffaa Waaqayyootti amantii hin jirtu jecha. Kaleessa Feesbuukii irraa waan ilaale dubartii tokkotu mucee tokko immoo ishee kuftee sana ol qabdee kaasti. Karaarra deemaa jiru hundumtuu dhimma isaanii. Isheen akka gaadhameedha kuftee jecha. Inni kaan immoo bilbila. Inni መንፈሳዊነት ለሰው ይራራል። መንፈሳዊ አካላቱ ነው ገሉ ዲዲ ሲአጀስና አከሲ ጎና ቆይ አሲን ደርቢታኑ እንጂ ክርስትና ደግሞ በበልሱ ዋንሳ ጎዳኒ የቻዳ ካና በሲፋ ተከሲ ካና ኦቶ ሼር ወለራ ጎኒ ጋሪዳ ጀዴቱ ነማተ ኤቶኮት ፖስት ጎዴራ አኒ በርኖተ ጉዳን ራበረዴራ ገመኮት እንጀቻ ካናፍ ነይሚያን ነማ ገዱ ነማ ገራንሳ ራፈሙ nama akkasiidha. Namaaf garaa laafuudhaan Nahimiyaan nama akkasii Waaqayyoon waa taasisu. Akka laafiinaa kanadha. Mee kitaaba Nahimiyaa waan irraa isiniif dubbisa. Kitaaba Nahimiyaa akkana jedhama. ለኮብሱማ ተቆራ ካሴ ይሆን ዱብሴ የሐካልያ ልጅ የነህምያ ቃል በሃያኛው ዓመት በካሴሉ ወር እንዲሆነ ካሴሉ ጀደሙ ከሰት ተከነተ ኤጀዳ ከብየሳኒ እኔ በሱሳ ግንብ አባዳ ሱሳቲ ኡቶን ታኤ ጅሩ ጀዳ ከወንድሞቼ አንዱ አናኒ ከእርሱም ጋር ሌሎች ሰዎች ከይሁዳ መጡ። አናኒ ከንጀደሙ ፊ ወሬም ብሮስ ኦቦሎ ተሳከሳ ይሁዳራ ገረሳት ዱፈን እንሞ ግንቢ ሱሳ ብረጅራ ይቻል ወካን አባደ ሱሳ ብረጅራ ይቻል ከወሊት ሳን ቀቡ ዳበኒ መንጫን ይጁ
gidiraa guddaa keessa jiru rakkoof dhiphina guddaa keessa jiru kanatu garaa isa nyaata kanatu keessa isaa itti dhaga'ame hin gaddee ufirra taa'ee tan nam boo'ee jedhe Nehemiyaadhaan kan isa boosisaa jiru rakkoo namootaati dhibee namarra ga'eetu isa boosisaa jira kopheessa ta'anii rakkatanii rakkoo keessa jiru waan ta'eedhaaf waa'ee isaaniif boo'ee Kota kabajamtoota maatii Waaqayyo guyya baay'ee boonyeerra ni boonyasi mata dureen boo'icha keenyaa garuu maalidha beekatti ma mata dureen boo'icha keenyaa maayini Nehemiyaan mata dureen boo'icha isaa namaaf yaaduudha gara laafessa waan ta'eef namaaf yaaduurraa kan keenan innittis hin jenne qaamni isaa nageenya guutuu keessa jira kan nagaa isa dhowwee waa'ee lammii isaa waa'ee lammii keessanii nagaa isin dhaa'isanaa dhowwume abaarsa miti waa'ee lammii keessanii isin haquuqu lammii gaafa hin jedhu maayin akka guutummaatti gara amantaatti yeroo finnummoo gara amantaatti yeroo finnummoo waa'ee lammii keenya nuquuquudhaa qaba imala hafuuraa kana qopheessanii warreen dhufan obboloonni keenya jechaadha quuqama uummata iddoo kana jiran irraa kan ka'e sirriitti na hubadhaa dhimma biraa qabaatanii miti ajandaa gara biraa qabaatanii miti kiristaanota achi jiran suni firootan keenyadha lammii keenyadha amantaadhaanis tokkodha waan taane deemnee isaan gargaaruu qabna yaadni akkasii kun jajjabeeffamuu irra jira yaadni akkasii kun jajjabeeffamuu irra jira ufirra taa'eetu boo'ee Nehemiyaa boo'ichi qofaansaa furmaata fidaare hin fidu ayyaalee qalmaazin ነበር የሚገርመው ለቅሶ አንድ ቀን ብቻ አይደለም አይ እጀነት አከቦኘ መጫልስናናፊስን ሃንሳ ቦይችሳ አንሳ ገዲሳ የሮ ኤራዳፍ ቱሬ የሮ አከሚፍ ቱሬ የሮ ኤራዳፍ አለቀስኩ አያሌ ቀልማዝን ነበር በሰማይ አምላክ ፊት እጾምና እጸልይ ነበር ጎሽ መፍትሄው ይሄ ነው እና ዋቀፉ ድረትስ ነንከለዳ ነንጾም ቱሬ ዋቀፉ ድረት ማሎን ጎዴ ዋይ ለሚከሰል ከለዳ ዋይ ለሚከሰል ጾሚ ከለናዳን ዋቀዮቲን ጋፈዳ gargaariyaa waaqayyo warreen rakkoo keessa jiran rakkina keessaa isaan baasi warreen kophaa ta'an isaanii wajjin ta'iitii isaan gargaari jennee namoota warreen kaaniif kadhachuu Nehemiyaarraa barachuudhaa qabna jecha tsoomiif kadhannaadhaan waaqayyootiin ni gaafata ture እንዲህ ማልኩ akkasiin jedhee አቤቱ የሰማይ አምላክ ሆይ ለሚወዱና ትእዛዝህን ለሚያደርጉ ቃል ኪዳንና ምሕረትን የምትጠብቅ ታላቅና የተፈራህ አምላክ ሆይ እኔ ባሪያህ አንገርብችኬ ዛሬ በፊት ስለ ባሪያዎች ስለ እስራኤል ልጆች ሀባ ፉልድረኬት ዋይ ገርቦ ተጎይ ዋይ ሰበ